gochaa garjabina sirna nafxanyoota taatee fi mudannoo dheengaddaa fi kalee murtii manaadi qorannoo fi qo'annoo uumaa fi uumamaa cunfaa odeeffannoo dhabamaa fi arkamaa akka hawaa fi Adam jidduudha arkamne jiruudhaa fi jireenya dhala namaa jalqabne akka hiddaa hundee hortee takka taanee dameen babal'annee gargar faffacaane bahaarii fi barratti addaan faffagaanne addunyaa guutuudha baay'inaan to'anne addaan babaasee hima akka wal daganne mijuu madda seenaa burqaa booruu qabne ummata qaroomaa kan addunyaa maraa xurree tattaraaree saakkaa saaqeef karaa Oromoon akka taane namayyuurraa bara daawwitii ilmaan kuush keeysaan ifa gara gingilchaa dhugaa fi dhara seenaa dabuu kitaaba afaan danuudhaan hiikamuu qabu dorgommiif duulaa adii fi gurraachota injifannoo tuulaa ilmaan Oromoota bu'uurri dimokiraasii maddi jijjiiramaa Afrikaa akka ta'e ragaan deeggaramaa hubaa tokko malee ittiin nuuf himama hubaa tokko malee ittiin nuuf himama miicee cunfee micciiree qilleeffatee fardaa lafoo qilleensaan sinqeeffate hangafa gurraachota Afrikaa dhuunfate jalqaba ittiin jiraate bineensa adamfate jireenya adamorraa fuuldura tarkaanfate taakka jechuun eegaluu horsiisee tiikfate dongoree dachii qotee facaasee oomishate addunyaan qotee buluu akka nurraa barate rogayyuudhuu fakkeenyaa akka nu godhate gaffageenyaan dheeraa dhugaa wabeeffate kitaabaatu kitaaba kan sadarkaa eeggate jireenya gamtaa hawaasummaa hubate gargar faffaca'uun bittinnaa'uu lagate malaa fi mariidhaan mataa walitti qabate mukaacitaa dhagaan mana jaarrate dhiyoo fi fageenya wali siqee qubate baadiyyaaf magaalaa ganda uummate hariiroo aaliif ollaan jiruu gaggeeffate ummata gadaa qabu seera ifii tumate sirnaan jaarraa dheeraa ifiif wal bulfate hidda latiinsa hortee afoolaan qorate coroon hojii godhatee kitaabaan mul'isu kutannoo horatee namuu haa dubbisu halkanii fi guyyaa funaanee jabaatee kalee fi dheengadda iftaani qubalaate Oromoo ittiin garsiisa bakka irraa kaate gufuu fi gufaataan deemsi mucucaatee harqoota gabrummaa qonyee irra kaate sababa hufaatiin itti isaan mudatte rakkinaa fi roorroo alagaa fudhatte dogoggora dabre seenaarraa baratte akka tarkaanfattu harka wal qabatte cinna sirna gadaa diigmaya jalqabaa diinaaf qaawa saaqee bahaa fi kaaba hufaatii gabrummaatiif kan ta'e sababa weerara duula daangaa saba gootaa aggaammii kolanii warra araboota gochaa garjabina sirna nafxanyoota taatee fi mudannoo dheengaddaa fi kalee gaafa hidhannoo lolaa eeboo fi habalee gaachanaa fi qottoo mancaadhaan lole qawween rasaasa ra'uuf baashaa qolee warra harshim kaa'ee injifannoon gale haddaadha foolaan gingilchee angoolale seenaa wareegama jaalala biyyummaa bara raabaadooriin tiise oromummaa shiraaf cubbuu araara manguddummaa dhaaddatee geeraree gaafa weerartuu weeraree warra dadhabame maqaa jaarsummaatiin araaraan sobame siyaasaan dagamee gantootaan ganame gootota hayyoonni jumlaan murruqame uuda aadaa afoolli keessan nuuf kuufame hortee booranaa fi hortee bareentumaa bahaara seenaa seenee too'e hunduma saamicha lafaa fi lafee oromiyaa balloo duguuggaa shanyummaa oromoo walloo tuulama arsii ituu humbannaa afran qalloo lafaaf lafee cabee lammiif lammiin dhiigaa gootummaa warqituu talleenjisoo diigaa gaafa harka muraa farma muraa aanolee warra seenaa faayee dhuunfaan lolee orma harkaa farma morma keenya mure waggaa 8 guutuu kan lolaan uggure Oromoo arsii cabsee hawaash qaxxaamure diinni duguuggaa labse sodaan qalbii hire gootowwan gaafasii akka ittisaa rooba duulee diina itti siyaamilee cabxe qooba abbaan gadaa murawwaa hooggansi qurnan itu bakkaan harka kan nu mormi koo haacitu jechuun murteessee alagaan nun bitu
mucee amma muceef yaayyaa alii siree warra kanniisaan duulee ofirraa qolaa ture gooticha seenaa kuulee gaafas walda gabre mormaa gad awwaale sossobee gurguree ilkeen gurrarraa muree gulula marachiisee dhiiraaf dubartii ituu baallii suuqachiisee gootummaaf gamnummaa Oromoo garsiise. Gaafa duula kanniisaa gaafa lola jiisaa mudannoo gaddisiisaa daawwachiisaa murruqii murti guutoon nu yaadachiisa. Eega ijibbaataan carcar lolee cabsee ona afran qalloof aniyyarra labse calanqoo lolaa fi calanqoo calit duulee madaafaa fi qawwee reefa lafa tuule. Madaafa subbaan cufee warra seenaa kuule maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa adda biyya aayyaa muraa mataa kiyyaa jeewadaay galmoo guyyaa murtii biyyaa gootummaa abbaa duulaa goota bakar waaree gamnummaa abbaa gadaa wadaay galmootiin qaaree weerara arabootaa warra masriin haqaare hambaan habalee cittee diina kokkee huute miilli gootaa muramee gaafa achi buute kitaaba ittiin himame waraanni murtii guutoo gaafa murtii guute. Eega Oromoon cabee sirni gadaatis cabe gabrummaa baadhatee duuda yoom gaqqabe muree murteeffachuuf hiree mirga dhabee gadaa isaa deebifachuuf gamtooma lallabee odaa bultum jalatti mala dha'uu jalqabee irreeniif gabbarsiisuuf itti bu'ee dadhabee gabroonfataa gabbaruu irraa maganfatee kornan ituu murawwaa tuffii balaaleyfatee hacuucaa cunqursaa diinaa hadheeyfatee jecha afoolaa aadaan harka dheereyfatee dubbii qolaa waadaa dhaamsa dabarfatee haawwanii manguddoon wal dadammayfatee akka adeemsaan suuta gaaddisa deebifate gaafa saayya elmatu raafatee areerrata mana mukaan jaarratu citaan ajjeerrata gaafa manni mukaa mana citaa gombisaa dhaddachi murtii yakkaa caayaa gaaddisa ummanni gadaa qabu sirnaaf seera tumatu dambii ittiin bulmaata heeraa haqaa hubatu gochaa jecha arraataan gaafa waliin muufatu himataaf himatamaan gaaddisa wal fidatu araara manguddummaa dhiifamaan fixatu isaan achi fixachuuf sirni hinaafee aaree akkarra wal fidatu mana qorqorroo jaare hayyoonni heeraan muree murtii jala saraare hangam walii yakkee walii balleessus badii akka waliin geessine mana murtiidhaa adii namni didee wal geesse mooraa diina nufa isaa fageesseen cufatti dinniina. Ammaaranii dhuftu boolli seenaa addaari barreessaa kitaaba gumaataa qalqalloo anu Mooses Juwaari